الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kabajamtoota hawaasa muslimaa, gorsa gabaabduu sadarkaa guyyaaleen kun qabduu fi dalagaan akkamii guyyaalee kana keessatti akka barbaachisu irra waa gabaabduu dubbadha. Guyyaaleen kunnan ji'a hajjii keessa jirtu tuni sadarkaa qabaatu isii irraa rabbiin itti kakatee wal fajrii walayaalin ashri, bariidhaan kakadhee walayaalin ashrii, guyyaalee kunnan tanalleen kakadhe jedhee rabbiin ittiin kakate jechuudha sadarkaa qabaatu isii irra. رسول رب الله عليه الصلاة والسلام مال جلني إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر. الرجدان قيوتا رب برتي قيا نحريتي قيا كلماتي أكما سني قيا لكن ننتنا والمتك بني رسول رب عليه الصلاة والسلام ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن. guyyaaleen takkallee hin jirtu tarabbiin biratti guddoo taatee tagara rabbiitti irra jaalatamtuu taatee isii keessatti hojiin gaariin guyyaalee kurnan tanarra jedhan. Kanaafuyyuu fa'aksiruu fiihinna min at-tahliili wat-takbiiri wat-tahmiid, dhikrii isii keessatti heddummeessaa jiran. mal camalu fi ayyaamin afdala minhaa fi haadhihi, hojiin gaariin takkalleen tagaarii taate takka hin jirtu, irra caaltu taate takka hin jirtu guyyaalee kanneen kana irra. karaa rabbii keessatti jihaada godhulleen hin caaluree jedhanii rasuula gaafatanii jennaan alayhi salaatu wassalaam. walal jihaadu fi sabiilillah, karaa rabbii keessatti qabsoo godhulleen dalagaa guyyaalee kanneenii hin caaluu jedhan. maal malee illaa rajulun kharaja, nama lubbuu ofiitiin karaa rabbii keessatti bahee qabeenya ofiitillee karaa rabbii keessatti bahee waa hunda achi keessatti dhabe malee, lubbuu fi qabeenya ofiillee dhabe malee dalagaan kamiyyuu dalagaa guyyaalee kana keessatti hojjetanitti hin qixxaawu jedhan. kanaafuu guyyaaleen kun sadarkaa guddaa qabdi. maaliifi li'annahaa muttasilatun bilhajj, hajjiidhaan waan walitti jirtuufi yeroo ibaadaa gurguddooti. akkuma san ibaadaalee gurguddoo of keessatti qabdi. ibaadaa akka hajjii, ibaadaa akka soomaa, ibaadaa akka qalmaa, ibaadaalee gurguddoo of keessatti waan qabduufi sadarkaan isii ol tahe jechuudha. erga sadarkaan isii kana kan ta'u taate maaltu barbaachisa? wanni barbaachisu tokkoffaa ibaadaa hajjii fi umraadhaa isii keessatti hojjetuudha. wazaalika afdal maa yu'addaa min al-ibaadaat, hajjii fi umraan عبادة الروان هجة الرج آلتولا جاء كان كيس جتشولا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. عمرة تكهنجا عمرة رفتوتي تجدو خنتي وان أرجع من مرة حيتي جرا مع سيارة. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. حجين كلنا مو جزاء نسي جنة ماجرا. هكو مثلا صوم قويا عرفات warrini hajjii hin deemne sooma guyyaa arafaallee soomuudha. wantoota guyyaalee kanneen keessatti barbaachisan keessa sooma guyyaa arafaa soomuudha. rasuuli alayhi salaatu wassalaam maal jedhani? siyaamu yawma arafata ahtasibu ala allahi an yukaffira السنة التي قبله والسنة التي بعده. soomni guyyaa arafaadhaa dilii waggaa lamaa namarraa harcaasa. tawaggaa tarteetii fi tawaggaa dhuftullee akkana marra harcaasu yaada ya rasuulillahi salaatu wassalaam. akkuma isaa wantoota guyyaalee kanneen keessatti hojjetuun barbaachisurraa at-takbiir, allahu akbar jechuudha, wat-tahmiid, alhamdulillah jechuudha, wat-tahliil, laa ilaaha illallah jechuudha. walumaa galatti dhikrii baay'isu jechuudha guyyaalee kanneen keessatti. akkuma san hojiilee ibaadaalee guyyaalee kanneen keessatti barbaachisu keessa at-tawbatu wal-istighfaar, gara rabbiititti deebi'uu, maasiyaa irraa buqqa'uu, yeroo du'a waan hin beekne fi maasiyaa irraa buqqa'anii gara rabbiitti deebi'uu jechuudha. akkuma san at-taqarrubu ila Allahi bis-salaati wad-du'aa wal-amri bil-ma'ruuf wan-nahyi 'anil munkar. ibaadaa kamiinuyyuu gara rabbiitti taqarruba ta'uudha. عبادة جتون كل ما يحبه الله ويرضاه من الأفعال والأقوال
شوف موار ربين جالته وان هجته متأي وانا أسهم متأي وانت ربين جالته هندي ساتو يو عبادة أنقر ربي تتديهاتو وانا كصلاة وانا كدعائي خيرتنا ما يجو همترانا مالأورغو صدقاتو كناني ربي تتديهاتو ليش تلقو جالي كان كيستي أكم سن أضحيا قالوا ليني اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم رسولك النتي لا تراف جتة أضحيا قالون صدرك قد قوا مالفي كم رسول الله صلى الله عليه وسلم أضحيا قالني ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده رسول الله هرك أوفيت قرب السلام قال بسم الله يعني الله أكبر يعني ميل نرد أبثني قال انجتشون أضحيا لكون صدر كان أضحيا قد لا نحن أضحيا قالوا فدي هنگ أضحيا سنقالوتي قلت الله مرتو رفنس الله هنگا بابسدو مالفي أضحيان توني قام نما كان غوتو بالدرع اتيتي جران اك قام نما صوب أضحيا سنين اتق مفججا او فر وان تكله رسون برباچس كناف غيالي كان كيستي وان عباده جرمه هوندا يو حجتوني باي برباچسادا هذا اباتي تول اولو صدقاتو قران قراو اكما سن وان سلا خير جدم رحيم صفتو صلاه سنه بايسو اوبليسا إسلاما توكو غمچيسو نما غرغارو وان سلا عباده جدامي غيالي كان كيست حجتون ربي تديهاتو ربين ورا عباده كان ارت ججباتي خيري غيالي كان كيسر ربنا هتايسو اكو سن حجا مبرورا حجي كلسن حجي ربي برت جالتم تسن اللي ورا ارغت ربنا هتايسو ورا بيت ربي ابتنا هتايسو ورا رفع ابت ربنا هتايسو وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.